Ati enyu jireenya keessatti gaaffileen of gaafachuu qabdu barbaachisoon hedduutu jiru. Inni jalqabaa garuu kanadha. Ani enyu irra keessa yoo ilaaltu gaaffiin kun gaaffii salphaa fakkaata. Dhuguma garuu gaafa ilaaltu gaaffii salphaa miti. Namoonni ati enyu jedhee gaafadhe hundi isaanii jechuun hamma danda'amutti deebii dogoggoraa naaf kennan. Namoonni hedduun gaaffii kanaaf maqaa isaanii natti himan. Ati eenyu? Ani eenyu? Ani gammadaadha. Ani gammadaa shoo. Ani gammadaa olaanaati. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin gammadaa shoo torban kanaa eegalee jira. Nagaa eega isin gaafanne booda kitaaban dubbisaa jirutan itti fufa. Ani eenyu? Gaaffiin kun kitaabota hedduu dubbisuu waggootaaf barachuu bakkawwan qulqulluu deemurra ni caalaa jedha barreessaan kitaaba kana. Maarree waa malee kitaaba kana dubbisuurraa isiniif hin eegalle. Kitaabni kun guddinni akkanaa jedha. Egaan guyyaa har'aa baay'ee nama yeroo dheeraadhaaf gaafatamaa turre. Barreessaa hedduu jaallatamaa. Namoonni hedduun kitaabota isaa dubbisuudhaan jijjiiramanii ragaa kan bahaniif gammadaa shoo irrattis akka dhiyeessinuuf irra deddeebiidhaan nama isaan nu gaafachaa turan keessummaa godhadhee isiniif affeereen jira. Keessummaan keenya guyyaa har'aa ammoo barreessaa hedduu jaallatamaa kan ta'e umrii dargaggummaa kanatti kitaabota 50 ol barreessuudhaan beekamu Eebbisaa Baay'isaati. Eebbisaa Baay'isaa Haamilee Ho'aadhaan naasimadha. Baay'ee gaariidha faayila kana teeleebirriidhaan naaf ergi. Teeleebirrii. Teeleebirriin geejjii qabatee dhufeera. Teeleebirriin geejjii kafaltii irraa bilisaan jaallee fi fira waliin dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa appistoorii irraa buusaatii fayyadama. Teeleebirrii Itiyoo Teleekoom. Iyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Eebbisaa Baay'isaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan dhufte. Cheers. Akkas kunoo. Egaa barreessaa Eebbisaa Baay'isaa nuu dhiyeessitu malee jedhee gaaffii uummataa hedduutu irra deddeebiidhaan nutti dhufaa ture. Garuu barreessaa akka kee bilbilas cufatee manas cufatee gadi taa'ee barreessaa argachuun yeroo dheeraadhaaf nutti ulfaatee ture. Yaada uummataa waggaa tokkoffaa irratti gammadaa shoo waggaa tokkoffaa guutuu saajjuu wal qabatee yaada uummata keessa deemnee sassaabaa turree jira. Mee daa'imman kana ilaallee walitti hadeebinu. Gammadaa shoo irratti eenyufaa arguu barbaadda? Gammadaa shoo irratti otoo dhiyaatanii jettee kanatti yaadda? Eebbisaa Baay'isaa. Egaa gammadaa shoo immoo gara fuulduraatti eenyuun otoo dhiyeessee sitti tola baay'ee? Eebbisaa. Daa'imman asirratti argine lamaan isaaniiyyuu afaan wal fakkaataadhaan keessummaa eenyuun isiniif dhiyeessinu jennaan Eebbisaa Baay'isaa jedhan. Firummaa qabdu immoo maal sii ta'u daa'imman akka? Waliin turre gaafa kana fuulleetti gaafa si argan narkaa ba'anii fiiganii gara kennaman. Maal arganii jedhee gaafa ilaalu situ ture. Gammadaa shoo jedhanii fiigaa. Dhumarratti ani duraanii daa'imuma nama achuma tureen natti fakkaatee ture. Booda ergan si argeeti akkasaan daa'imman kee ta'an kanan bare. Daa'imman baay'ee babbareedudha. Maqaa isaanii
menutti bime sanis dubbatani turan garu gafas daimman kun sifan sinan jedamu obuletti sonan jedamtu mo kan diolfte gabu diyo kanammo daima bira argatet ayye ba gammad congratulations gammachun dabi sadi sadi tane rayichu damma walkitte fannera ega barresa ta ani abba jolle ta unimmo baye ulfachu danda jere yada sanu abba dai masaditi ati barresa ta ani abba dai mata ani ijolle da fiyero kenna barresun akamittin walfana dem sa jirta me sarra ka ega lamanu bakka walimbu barresun wambrati ijolle fiyero kenno numo wambrati wantevi hammadan damit madalle gede mun yala jireñi dimma madalli tire naman madalli ne sa tokko yo hirrate balatu dufa kanaf kammatis tawu kanoji madalli sa igde demtenna milka inni jira de mana ya yero bayi amma adunya ratis maybe kitabota ati barresi te kesatis ta udanda wan heddun waye jireñi madalawa jiracho jinini ishu wangara garatuka namni bayen jireñi sa walin madalsise hindemu namni bayen nama hojjeta cima jedamu daf maati sa dise hoji sarretti sa ati didame fur focus ko esu mako fojjeta gafa galummo maatin sa mana hinjiran yokin akkan yaade san hinjiran kanimmo ijolle sa qofarretti ijolle dum taaye kununse mataashe daye fi hajjumatti ijolle dum kunun surra ola hojirretti mo daddabaada ijolle sa waanyaachisu sadarkar daburretti ga kan kanimmo nama amanti ti jide amanti qofarretti sa ati didame fur dabarse ijolle sa hoji sa ise jirenya baye gadado fi rakina ke satti senaje akkamittin ilminama tokko akabarresa tokko kitabota ke kesas fakkenya fudachu dandeesa jirenya madalawa jiraachun namarra jiraata yokin malfayyedas jirenya madalawa jiraachun jirenya madalawa jiraachun waanu dumat akkamil kooftu taasisa waan tokko duwarratti yoti yefat esarratti milkaawu dandeesa wanti baye ngarus jalabad kanaf guyya ke saati ke karorfattetu saati ammas maati fankanna saati ammas jireenya hoji fankanna saati ammas jireenya wasumma fankanna itte karor fattetu karor sun yokan si wogganute waan tokko duwaatti milkoofte waan baayyetti kuftochu walikita guddacha deemu dafi dirqama namni madalli jireenya saygete filarini jireenya madalawa yokin utuban jireenya madalawa malfa yasumani kasne yodervin namni kutaa jireenya saddeet qaba adeem barsiisa sakana yeroo fudhachu mala dafee dafee dubbadha tokkoffa amantaa qaba namni amantaasaaf yeroof karoora qabaachuu qaba lammaffaa sammuusaa misoomsuu irratti hojjechuu qaba sadaffaa miirasaa bilcheessuu yookaan emooshinaal intelijensiif yeroo kennuu qaba arfaffaan immoo qaamasaa kana fiizikaalii ispoortii hojjechuu qaba namni shanaffaan dinagdee isaa guddisuu irratti hojjechuu qaba jaaffaan maatii isaaf karoora qabaachuu qaba torbaffaan hojii isaati saddeettaffaan immoo jireenya hawaasummaa isaati isaan kana saddeettan checklistii baafatee madaalee karoorsee saddeettansaaf yeroo walqixxaa namarree kan deemu yoo ta'e waan hundumaatti jireenya madaalawaa ta'ee deemaa jechuudha utubaan saddeettan kun yeroo hundumaa yaadannoo keenya irra taa'uu qabu. Yeroo hundumaa isa ilaallee deemu amma namni tokko tokko dhageessitti yoo ta'e ani jireenya sooshaal laayifii keessaan qabu. Injiru keessan jiru hojii biraarratti immoo jajjaboodha gama sana waan dhabaa jirantu jira jechuudha. Ammuma waan tokko duwwaarratti xiyyeeffattu waan baay'een immoo kufaa deema jireenya keessa sun akka hin taane madaalli isaa eegee deemu kanaaf irra deddeebi'ee jireenya dhimma madaallii eeguuti kan hin jedhu. Eebbisaan hammam jireenya isaa madaalliidhaan eegee jiraata jettee evaluate of goota. Amma hin danda'e inuman yaalaa kanan irratti kufaatii qaba jedhee yaadu ispoortiidha. Ispoortiin hojjetu? Ispoortii badaan jaalladhu. Halkan taa'een dubbisaa tura barreessaan tura waan ta'eef ganama bariidhaan hirribaa ka'e ispoortii hojjechuu natti ulfaata. Hirribaa ka'uun baay'ee namatti tola. Baay'ee dadhabaadha kan yaadu gama sanaan isa kaan garuu amma hin danda'e baalaansii isaa eeggachuudhaaf nama yaala. Egaa akka abbaa ijoolleetti ijoollee kee keessaa immoo. Namni waan ati toora irra deemaa jirtu xurree irra deemaa jirtu kana barreessaaf haa ta'uufaa ijoollee warri yaadan jiru. Mucaan koo isheen hangafni kutaa sadaffaa baratti amma bara kana sadufu kana jechuudha. Nan arga inclinationii ishee gara waa dubbisuu kana kitaabota koo yeroo ani mana bahu qabattee hin ilaaltii hin dubbistii waan dubbistee immoo galgala naa ibsitii
deemte isheen gara barreessuutti dhufte jedhe barreessitu ta'uu dandeessi jettee yaadda. Ijoolleen bara kana sababiinsa teknoolojii wajjiniin moobaayilii wajjiniin laaptooppii wajjiniin gara kana geemii taphachuu viidiyoo laaluu gara kanatti harkifamu waan ta'eef gara dubbisuu gara barreessuu kanatti baay'een deeman jedhee addunyaa guutuutti iyyuu sodaa baay'ee nutti uumaa jira. Ijoollee guddisa ijoollee irratti akkamittiin madaalsista waan gara fedhiin isaan deemuu barbaadan gara teknooloojii ammayyaa fi atimmoo meebii hin beeku tiraadishinal faazariifaa ta'uu dandeessa waan dubbisa barreeffama malee waan kanan tuqiinaa afaan nama jedhumoo akkamittiin madaalsistaa fi mana keessattuu. Dhiibbaa guddaa irratti hin godhu amma danda'ametti garuu yeroo isaanii effektiivilee akkasaan fayyadaman hin gargaara. Yerootti waan viidiyoo adda addaa ilaaluu qabanitti viidiyoo isaan ilaalan ofii koo moniitar godheen ilaalchisa. Bal'inaan garuu waraqaa wajjin kitaabota wajjin akka isaan dabarsan nan shaakalsiisa. Sana qabatanii akka isaan guddatan irratti hojjetan jira. Haa ta'u egaa jireenyi ijoollummaa kan eebbisaa mataan isaayyuu immoo maal fakkaata ture? Eebbisaan eessatti dhalatee guddatee akkam ture? Ijoollummaa isaatti kitaabota nama dubbisuu jaallatu ture? Barreessuu jaallatu ture immoo? Gumiiwwanii barreessuu walaloofaa maal akkasii mana barumsaatti dabarsaa ture moo namuma lakki boodarra gara barreessuu dhufe tokko laataa jedhanii namni baay'een hin yaada akkam turte ijoollummaan kee? Kutaa shanaffaa yeroo baradhu barsiisaan koo tokko jiru barsiisaa Ababaa Malataa jedhamu naman baay'ee jaalladhu barattoota keessaa na waamanii boor sagantaa maatiitu jira ayyaana maatii jira walaloo barreessii kottuu naan jedhan. Uumaa hin yaadne waan ta'eef. Lafumaa ka'anii. Akkanumatti. Barataama hunda keessaa daree guutuu keessaa na waamaniima boor walaloo fidii kottuu maatii dura dhaabbattee dubbistaa naan jedhan. Yeroo jalqabaatiif waan kana keessa kan na seensisa. Mudannoo ajaa'ibaati. Halkan guutuu dhiphachaa bulee waraqaa meeqa ciccire barreessee fidee dhufe gaafa ni dhufu ittan agarsiise ganama baay'ee ajaa'ibsiifatan eenyu sii barreesse naan jedhan. Lakkisaa barsiisaa namatti barreessee jedha. Atimmaa kana barreessuu hin dandeessu jedha. Lakkisaa namatti barreesse abbaa koo wajjin istaafiidha wajjin barsiisu abbaa koo iyyuu gaafachuu dandeessu. Ilma barsiisaa ta'eeti. Ilma barsiisaa ta'e. Abbaan keessa barsiisaa ture. Barsiisaa seenaa ta'e abbaan koo. Sana booddee walaloo sana baay'ee appirishiitii godhanii hamiliinaa kennanii baay'ee dandeessanaa jedhanii erga gaafasiiti wanti natti mul'atu hundumtuu barreessuu ta'e. Garuu walaloo ati barreessaa turte suni miliqee harka keenya ga'eera. Walaloon barreessaa gurra naaf ergisaa ani eebbisaa baay'isaa saasaan wayii waan itti baay'ate wayii ture. Naannoo kamitti guddatte eebbisaa? Wallagga bahaa aanaa Limmuu jedhamu baadiyyaa isaa keessatti dhaladde guddinni koo garuu magaalaa aanaa sanaa Galiilaa jedhamtu. Ilma barsiisaa waan taateef gaa akkatti dubbistu faa dhiibbaa asirratti godhu turani durii abbaan kee immoo gaa akkatti jettee ilma barsiisaa seenaa immoo taanaan dubbisuu jaallatu jira. Dubbisuun dirqama inni baay'ee ma dubbisa ture. Isuma guddachaa dhufe kitaabuman harka isaa irratti argee. Kitaaban harka isaa irratti argee boronqii immoo kutaa inni barsiisu keessa taa'ee ni ilaalan ture gaafa guddadhu barsiisaan ta'a. Kitaaba immoo nan dubbisadha akkan guddadhu kan na taasise isadha jechuudha. Barreessaa taatanaan hin jenne garuu akka inni ta'uu danda'u fakkeenyummaadhaan na agarsiise abbaan koo. Kanaaf bu'uura kanaaf kaa'isadha. Carraa kanaan fayyadame galateeffachuun barbaada. Nuunis obbo Baay'isaa galatoomaa jenna. Si malee ijoollee hedduu barsiisaniiru abbaan kee baay'ee isaanii obboloota keessa waan beeknuuf. Holumaa gala ijoollee torba guddisan. Hundumtuu baratanii bakka gurguddaa qabataniiru baay'een isaanii barsiisota yuunivarsiitiis akka turan waan hin beekuuf jechaadha. Carraa kanaan obbo Baay'isaa galatooma ijoollee akkanatti barsiisuun waan guddaadha jennee amanna waan ta'e. Gara barreessuu kitaaba barreessuun qabaa yookiin barreessaan ta'a jette kun immoo yaaduma ijoollummaadhaan si keessa ture kanaan immoo carraan wayii ammas akkuma barsiisaan kee godhe sun gara barreessaatti immoo wanni si dhiibu wayii jira ture. High school yeroo jiru nan dubbisaa yuunivarsiitiittis dubbisaa dhuman ture otuman jedhu yuunivarsiitii yeroo jiru gaaf tokko tun dubbisuuti. Atumti namni kitaaba kana dubbisaa jirtu iyyuu barreessaa ta'uu dandeessa hin beekamu waan keessa kee jiru waan ta'eef. Waraqaa fuula sadii irratti kitaaba kee jalqabaa barreessii hiriyoota keetti kennii jedha. Anisheetiivii sana fudhadheen waraqaa adii fudhadheen
kitaaba matrulee wayitti kennen fuula sadii barreesse galgala ijoollee dormiitti kenne kun kitaaba dha dubbisaadhaan itti kenne. Harkaan barreesse. Wal harkaa fuudhanii baay'ee jaallatanii dubbisanii maal jedhanii wanti kun dhugumayyuu na keessa jira jechuudha dee yaade. Dhugumayyuu barreessaa ta'eera jechuudhaan kana booddee jechuu jalqabe. Akkasitti yaaduu jalqabe. Sanarraa kan ka'e ittuma fufeen dhumarra gara addunyaa hojiitti gaafan seenu nan barreesse jechuudha kitaaba koo jalqaba. Yuunivarsiitii kan baratte maalimmoo baratte yuunivarsiitii yeroo sana? Yuunivarsiitii diillaatti baradde baayoloojii baradde. Baayoloojii baratte garuu miirri barreessuu fi kaan kaan hedduun si keessa ture jechuudha. Egaa biyya kanatti egaa waan keessa kee jiru hin barattu dhiibbaatu jira. Otuma jaallattiin waan sirra kaa'amutu jira. Gara abjuu keetti dhufuuf baay'eedhuma loluu sirra jiraata. Faayitii gochuu qabda. Kanaafan akkan ta'u ta'een amma addunyaa baayoloojii keessaa bahee dhufee gara barreessuutti dhufee jechuudha. Yeroo sana kitaabota dubbisaa turte baay'een isaanii kitaabota hogbarruu turanii hin yaadatte ture kitaabota maal maalfaa dubbisaa turte? Nan yaadadha. Gaafa abbaan koo birrii na ergu baankii dhaadhaqee birrii fudhadheennaa mana kitaabaan deeman ture. Ijoolleen maraattee naan jedhu. Waan inni na erga irraa walakkaatti hireen walakkaa isaan kitaaba. Baasiin kee guddaan kitaaba bituu? Baasiin koo guddaan kitaaba. Saanduqa koo keessa kitaabatu jira. Dabaree dabareedhaan namaaf ergee dubbisiisan ture. Kitaabota namoota akka Miles Monroe fa'aa kanaa kan Stephen Covey namoota gurguddoo kitaabota isaanii amman argadhee hundumaa biteen dubbisaa ture. Almost yeroo achi ture of qopheessaa dhuman ture jechuudha. Kitaabni kee jalqabaa maal ture yaadattaa ammoo? Amma namni baay'een kitaaba jalqabaa gaafa deebi'ee yaadatu kan komiti faa jedhee nama haaluu barbaadutu jira. Ani hin haalu dhugaa dubbachuudhaaf Khalil Gibran barreessaan jedhamu tokko jira. Barreessaa baay'ee beekamaadha. The Prophet kitaaba jedhu barreesse. Jalqaba kitaaba The Prophet jettu gaafa inni barreesse guutummaa Ameerikaa irratti koppii miliyoona 7 oltu dubbifame. Baay'ee jaallatame jechuudha. Kan isa caaluun barreesse dee umurii isaa guutuu yaalee dadhabe. Kitaaba isa caalu barreessee irraa uummanni hin didi. Isa jalqabaa sana. Wanni akka kitaaba sana kan ta'u dhabame. Uummanni akka kitaaba jalqabaa sana kan jaallatu dhabe. Dhumarraa aariirraa kan ka'e araqee dhugee ittiin du'e namicha. Jireenyi koo jireenya namichaa hojii wal fakkaata. Erga miiltoo barreessee kitaabota 50 ol barreessee raara. Uummanni garuu ammarraa waggaa 10 booddee uummanni adamsee kan dubbisu miiltoo. Miiltoo anis nan qaba. Dudulloomteetti kitaaba baay'ee bareedduu fi namni hedduunis eebbisaa miiltooyyuu akka jechuu barbaada miti namni yeroo tokko tokko. Garuu eebbisaa miiltoon jettu asirratti kitaaba nama biraatiin kitaaba kooti jedha eebbisaanii jiru sababiinsa asirratti maqaan barreessaa Indaalkaachoo Baayisaa jedha. Eenyudha Indaalkaachoo? Indaalkaachoon maqaa kooti. Bakkuma kee kana? Maqaa kooti. Dokumentiin koo kan haayiskuulii kan yuunivarsiitiin hundumtuu maqaa kanaan jira. Indaalkaachoodhaan jira. Dhumarra ergan kitaaba kana hojjadhee boodaan dhaqee mana murtiitti eebbisaatti jijjiirra. Mana murtiidhaan jijjiirame? Mana murtiidhaan jijjiirra. Kanaaf Indaalkaachoon maqaa kee duraaniiti? Isa duraati. Indaalkaachoo Baayisaa barreessaan kitaaba miiltoo namichuma isa kanaa jechuudha. Miiltoon kitaaba maalii turte? Ammam immoo yaadannoo akkamii qabda miiltoo irratti? Miiltoon kitaaba saayikooloojiiti. Kitaaba namoonni achiisu. Yaadannoo nuyi qabu baay'ee kitaabni akkasii baay'een hin barreeffamne yeroo sana amaleeffatamaa miti. Namni keenya asoosama dubbisaa, seenaa dubbisaa, walaloo dubbisaa. Saayikooloojiin waan hin turree fi sodaachaan maxxanse. Kitaaba 2000 maxxanfame. Sodaachaadhuma maxxanse uummataaf gaafa dhiyeessu immoo uummanni baay'eedhuma jaallate. Jaalala uummanni kitaaba kanaaf qabutu waan kana kan itti fufuuyyuu na taasise. Barreessaa akka titaatu si kakaase jechuudha. Egaa ati akkuma ammaatuu jettee kitaabota 50 ol barreessitee kaan hiiktee kitaabota hedduudha kan ati qabdu. Kitaabota kana meeqa of biraa qabda? Baay'een qabu dhugaa dubbachuudhaa fi mana koo keessaa waan laayibrarii xiqqaan qaba. Kitaabonni jiran hundumtuu kan namoota birooti. Ankoo yaadannoodhaaf kan inni hundumaaf biraan dhabuun barbaanne kitaaba jalqabaa kana. Maaliif bu'uura hojii kootii waan ta'eef shelfii koorraa miiltoo dhabuun barbaadu. Inumaa miiltoo shelfii qofa tun ta'in waanuma
akka maali kun ofila fulle way tokko keessatti hojjechiifte isan goone gara fuuldura gochuun sirra jiraata ammatti garuu kitaabna ni qabu kana baay'ee isa of harkaan qabu namoonni bitaatti gala mana qodhufanii akka waan kitaabonni kun mana kuguutanii jiranitti yaadu gurguramuu faan diduu akkamittiin si biratti namni mo'ati warra kitaaba baay'inaan gurguratu keessa jirta. Ani maxxansiitu mana warra gurguruuf kenna waan ta'eef carraa kitaaba baay'ee of harkatti qabachuu hin qabu silumasaa mana kitaabaa suuqiis waan hin qabneefi hin maxxanfama kitaabni warri rabsan nurraa fuudhanii rabsatu kana ala kitaaba baay'ee hin qabu nuuf bira. Carraa kanaan daawwattoota keenya nuti kitaabota eebbisaa baay'ee of biraa qabna kitaabota dursinee garuu baruulees maxxansaa turte baruu soraa fi aaga baruuleen kun jiru amma. Amma addaan kuteera jildii jildiidhaan maxxansaa turre lamaan isaanii qabiyyee adda addaa qabu uummata biratti jaallatamanii dhuma dubbifamu ji'a ji'atti hojjennee inni jalqabne xinnoo garuu chaalenjii nu mudate addaan kunnee jirra gara fuulduraa haala mijeeffannee itti deebinan. Itti deebitu. Baruuleen aaga qabnaa sora qabnaa. Kitaaba baay'ee guddaa ta'e kana qormaata jaalala. Kitaaba kan nama baachisu moo ofumaa baatanii dubbisu eebbisa. Kitaabni kun baay'ee kitaaba guddaadha. Peejiinsaa gara 622tti. Kitaaba kana dubbisuun iyyuu waan nama sodaachisu namatti fakkaata. Qabiyyeessaa booda ni dubbanna. Kitaaba kana ni qabna. Dabalataan kitaaba biraa jireenya kaayyoon hoogganamu. I think barreessaan kun Rick Warren natti fakkaata. Kunis kitaaba hiikame egaa dafnee kottaa kolfaa kitaaba jedhu kitaaba biraa jira. Ga'umsa dhokataa keessa kee jiru gadi dhiisi kitaaba eebbisaa biraati. Qiinqanii kitaaba eebbisaa kan biraati. Guddinni akkana kitaaba eebbisaa kan biraati. Daandii mo'attootaa kitaaba eebbisaa biraati. Nama siyaasaa kitaaba isaa biraati. Obsaan nu eegaa kaayyoo koo gateen galu kitaaba biraati. Abjuu koo hin gurguru kitaaba kana booddee sirratti taasifna kitaaba biraati. Kallattii kitaaba biraa. Dungoo jireenyaa ga'umsa dhokataa keessa kee jiru hubadhu. Dungoo jireenyaa lakkoofsa 3ffaadha kunis gurra dhaga'u ija argu amantii jechuun kitaaba amantii natti fakkaata amantii hubachuu kunis kitaaba amantiiti anaa fi Ameerikaan eebbisaan Ameerikaa dhaqeera laata macaafni qulqulluun ofiin haa dubbatu kitaaba amantaati kunis. Miira miidhame kitaaba biraati. Eenyummaa kunis kitaaba amantaati. Qajeelfamootaa fi humna mul'ata kitaaba biraati. Kottaa kolfaa kunis kitaaba biraati. Kan ajaa'ibaa jiru immoo kitaaba afaan Amaariffaatiinis yaashannaa fi hojii mangad. Jedhus barreessitee jiru Amaariffaa isan dubbannaa ittiin miina kitaaba biroo halluu du'aa kunoo kana hunda gaara kitaabaati malee kuni kitaaba qofa jechuun hin ulfaata. Kungaa yoo xiqqaate kitaabota 30 ni ta'u kitaabonni biraa 20 immoo kan nuti of biraa hin qabne kitaaba hedduutu jiru walitti qabuu hin dandeenye kitaabota hedduu sababiinsaa hedduudha sibirayyuu hin jiran waan ta'eef. Kitaaba kana hundumaa sheelfii irratti toora galanii gaafa argitu maaltu sitti dhaga'ama? Waan baay'ee natti dhaga'ama gamne kitaabota kana sadarkaa kanarraan ga'uudhaa fi wantoota keessa darbee. Mudannoon gaggaariin jira mudannoon ulfaataanis jira miira wal makaatu natti dhaga'ama yeroon kanarratti dabarsee lumoosti waggoota 11 oliifan hojjedhe waan ta'eef hojii waggaa 11 inni kun jireenya koo waggaa 11 kitaabota kana keessatti ilaala
miira wal makaatu miira wal makaa ebisa yero namoonni kitaabota kee kana qofa dubbisanii fi waayee kitaabota kee kana qofa beekanii ebisa gaafa jedhani jaarsa guddaa wayii nama jaaree nama umriinsaa hedduu deeme wayiiti malee akkamitti namni hanga kee kana ga'u waan barreessuu danda'u ittiin fakkaatu umriin kee meeqa waggaa 37ffaa gara dhumaatti hin jiraamu ziyoota booda 38ffaa hin qabadda kanaaf waggaa 37 keessatti kitaaba waggaatti iyyuu bar kitaaba tokko ta'u hojjetame umriin kee dachaa ta'uudhaaf deema kitaabota 50 olii waan ta'eef kanatti barreessite. Waggaatti kitaaba tokkoof wayi barreesse maan jedhu. Umrii akkanatti kitaaba hanga kana barreessuun hin ulfaatu eebbisa akkamitti hin dandeesseeti. Hin ulfaata egaa tokkoffaa gargaarsa waaqaati kun jedhee ni yaada namni dandeettii isaatiin otoo hin taane humna waaqni kenneeniif hojjetama. Lammatammoo chaalenjii gurguddaas mudatan hundumaa keessa darbitee waan baay'ee isaa akka mudataneetuma jiran akka waan si mudanneetti bira darbaa. Anamma itti fufee akkan hojjedhu kan na taasise qabiyyee kitaabota kanaati. Miiltoo keessatti wantoonni ani barreesse miiltoof bitamuun qabataanaan qajeelfamoota miiltoo keessatti barreesseef ofii koo bitamuun qabataanaan chaalenjii kamiinuu dudduuba deebi'uun irra hin jiraatu. Kanaaf ittumaan fufee jechuudha. Kitaabota kana qofa otoo hin ta'in akkuma duraan dubbanne barruulee adda addaa qopheessuu akkasumas immoo kitaabota namoota biroollee hedduullee gulaaluu keessattis gumaacha olaanaa taphatta. Yeroon akkamittiin manage gochuu dandeessa? Yeroo kana hundumaa akkamittiin qabaachuu dandeessa? Dhugaa dubbachuudhaafi kitaaba 50 barreessuu miti kitaaba 50 dubbisuun iyyuu ulfaataadha. Baay'een keenya kitaaba 50 hin dubbisne barreessuun dhiisiti. Kitaabonni kun baay'een isaanii immoo kitaabota barreessitoota baay'ee gurguddoo addunyaa irratti jiru jedhaman hedduu isaaniitiin barreeffaman gara afaan Oromootti kan fiddee jira, ofii keetii kan barreessitee jira. Hiikuun kana keessatti immoo kitaaba sana dubbisanii sirriitti hubachuu gaafata. Akkamitti hin dandeesse eebbisammas? Kitaaba namaa hiikuurraa kan mataa keetii barreessitu salphaadha. Gaafa barreessitu waan beektu waan sii galee barreessita. Kan namaa gaafa hiiktu garuu guutummaa guutuutti aadaa adda ta'e keessaa fidda waan ta'eef kontekstii barreessaa sanaa beekuu qabda. Aadaanni keessa taa'ee barreessu hubachuu qabda. Keessumaa yoo kitaabonni baroota baay'ee dura barreeffaman kan akkasa guddaa kanaa waggaa 180 dura barraa'e. Kitaaba waggaa 100ffaaf? Waggaa 180 dura biyya Faransaayitti nama Aleksaandar Duumaas jedhamutu barreesse. Waggaa 180 keessatti jechoonni afaan Ingiliizii baay'een isaanii jijjiiramaniiru. Hiikni isaanii yeroo sanaarra jijjiirameera. Sana hubachuudhaaf baay'ee ulfaata. Kitaaba tokko kana hiikee fituuf waggaa 2 walakkaa na fudhate. Maaliif tokko tokkosaa waan bara sana ture dudduuba deebi'ee qo'achuun qaba waan ta'eef jechuudha. Chaalenjii guddaa qaba dhugaa dubbachuudhaafi anu yeroo tokko tokko gaafan taa'ee yaadu bitaa nagala akkamittiin kana milkeessi yeroo itti yaadu jira. Garuu waan hundumaa caalaa cichoominatu murteessaadha. Hojjechuun qabatte erga yaaddee dhalootaaf waan ta'e tokko kaa'ee deema. Hundi keenya hunduu nagaaf tokko hin darba jireenya dhala namaa. Boorri bisaan waa ta'ee uummanni bahee awwaalaa kitaaba asirra jiru kana garuu kana keessaa kan du'u hin jiru. Dhukkuba eebbisaan dhukkubsatu kitaaba kanammoo dhukkuba. Kanaaf itti fufa kun siidaa dhalootaati. Dhaloonni irraan dubbisaa, dhaloonni boorii maxxanfatee itti fufa. Kanaaf waan ta'e tokko dhalootaaf kaa'ee hin darbe itti erga yaaddee sanarratti ciccitee jabaattee hojjettee jennaan inuma gahama dheeyya. Rikardii wayii ta'a jettee yaaddu ati ituma akka addunyaatti qoratame iyyuu namni waggaa gabaabaa kana keessatti kitaabota hanga kana maxxansi jiraayi namati beektu yookiin namati dubbiste fakkeenya godhattee kitaaba maxxansi qofata oomisha jechuu dandeenya kitaabota kana gaafa ilaallu. Dabalataan immoo akkuma Oromootti iyyuu namni umrii gabaabduu kana keessatti kitaabota hanga kana barreesse jiraayi. Gara umriitti yoo dhufne jiraachuu dhiisuu mala akka waliigalaatti garuu namoonni kitaaba baay'inaan na caalaa barreessan jiru. Kanan beeku jechuudha. Obbo Hinseenee, obbo barreessaa qorii qorsaa kana Wasanee Bashaa
amma lubbuun hin jiranii fuuldura biisaanitti haa tolu. Gara kitaaba 55 kasaan barreessan ayyaaradha. Kaanis jiraachuu malu tarii umurii kootti garuu sana hojjenneta. Umurii keetti gaafa laallu akka naagaluuf akka hammam beekutti barreessitoota hedduus waan hin beekuufi riikardii haaraa namni umurii 35 yookiin 37 kana gaditti kitaabota 50 ol barreesse suma jedheen yaada. Egaa wanti baay'ee na ajaa'ibsiisu qabiyyee kitaabota keeti. Qabiyyeen kitaabota kee namni baay'eenis kan si jaallatu namni baay'eenis iddoo guddaa kan siif qabu qabiyyee kitaaba achi keessatti argatu. Sababni isaa achi qabiyyeen kitaabota kee onnachiisoodha. Nama jijjiirama dhala namaa irratti wantoota xiyyeeffatanii. Qabiyyee kana itti yaaddee filatte immoo carraadhuma jaallatamuu miiltoo wajjin wal qabatee gara sanatti waan si oofee wayii jira. Jireenya koo keessatti barreessuu kan ani jaalladhu kanan filadhu asoosama. Asoosama barreessee garuu dhiibbaan uumuu danda'u baay'ee miti. Maaliif hangafoonni gosa asoosama barreessaa turan waan ta'eef moor dhiibbaa uumuu kan danda'u dargaggoota ola deemuu irratti impaaktii gaarii uumuu kan danda'u kitaabota onnachiisoo ta'an yoo barreessee seedhu amana. Maaliifii yeroon ammallee kitaabonni akkasii baay'ee barreeffamaa jiru. Namoonni baay'een fedhiidhaan dhufaa jiru garuu yeroo inni jalqabe kitaabonni akkasii waan hin turreefi kitaaba baay'ee barbaanna gama kanaan. Hirrina kana guutuudhaaf waa lama gochuun irra ture. Tokkoffaa akka aadaa uummata kootiitti waan hin beekurraa ka'ee ofii koo kitaabota mataa kootii barreessuun qaba. Lammata immoo kitaabota ofii kootti fayyadamee baay'ee na gargaaran akka idil addunyaatti beekamoo ta'an. Gara afaan oromootti hiikee uummata dubbisiisuun qaba. Tooftaa kana lamaan fayyadamee xiyyeeffannoon koo kitaabota saayikoolojiiti. Sana biratti garuu namni fedhii adda addaa waan qabuu fi asoosamas barreesseera. Baacoo barreesseera. Walaloo nan qaba. Seenaa gaggabaabaa barreesseera. Akka akka fedhii isaatti namni akka dubbisuuf jecha waan tokko duwwaa qabaddee deemuurraa fedha namootaa eeguudhaaf isaan kaanis waan hin danda'urra dhaabaddee waan bal'aaf jedheera. Kitaabota kee baay'ee kana 50 kana keessa kan baay'ee ati iddoo guddaa kennituu fi kitaabni kun dhala namaatiif baay'ee fayyada jettee keessi kee yaadaa turee fi yaadu kitaaba kamii kanatti caalatti jaallattu? Miiltoo wajjin seenaa adda ta'e hin qaba. Umurii 25 barreesse Miiltoo. Waggaa 3 bira turseen deeggarsa dhabuurraa kan ka'e jechuudha. Umurii koo waggaa 28 immoo maxxansiise. Waggoota 3 sana keessatti rakkina gurguddaan dabarse kitaaba kana wajjin. Kanaaf mudannoon sun yeroo hundumaa waan natti dhaga'amuu fi iddoo adda ta'e hin qaba Miiltoof. Akkuma mucaa hangafaatti si ilaala. Akka mucaa hangafaatti ni ilaala. Yeroo baay'ee maatiin ijoollee hangafaaf iddoo guddaa qabu. Sana ala namoonni abjuu koon gurguruu fi gatii namaa jaallatu baay'inaani. Ani garuu hundumaa caalaa kan filattatu naan jedhanii kitaaba guddinni akkana jedhu kanan filadha. Bara kana maxxanfame. Muuxannoo yeroo dheeraa booda kitaabota baay'ee dubbisee boodan barreesse waan ta'eef uummanni Oromoo kitaaba keessa kam siifaa dubbisatu naan jedhanii guddinni akkana kan jedhu kan akka dubbisuun rekoomendii godha. Inni biraan anis kitaaban jaaladhu namni baay'eenis akka dubbisuuf kanan rekoomendii godhu gatiin namaa meeqa? Gatiin namaa meeqa jennaan egaa namni tilmaama mataasaa baay'ee kennee ani as keessatti. Gatiin namaa tilmaama hin qabu jedheen kanan kaa'e. Maaliifii maallaqni ittiin nama bituu dandeenyu jiru. Nama tokko jireenya nama tokko bituudhaaf maallaqni addunyaa kanarra jiru hundumtuu walitti daa'ame hin ga'u. Kanaaf namni qaaliidha. Biyya kana keessatti namaaf iddoo kenninu. Biyya kana keessaa kan garaana raasu sameeshaan miyaa'ee namni immoo rakasu. Jedha barreeffamni ittiin seene. Qola isaarra immoo sabtaayitiliin jiru akkuma argaa jirtu gatiin namaa gadi bu'ee arguu caalaa kana dhukkubu hin jiru. Dhukkubni qoonni guddaan bineensotaaf mukkeeniif iddoo guddaa laannee dhalli namaa aspaaltii irra gaafa ciisu arguudha. Kana caalaa kana dhukkubu hin jiru anaan. Kanaaf deemee ergaan dhaammachuu barbaade kitaaba kana keessatti namni iddoo argatu namaaf gatii isaaf malu haa kenninu kan jedhudha. Akka carraa ta'e namoonnis baay'eedhuma jaallatani. Nama wajjin waan wal qabatuuf natti fakkaata. Qabiyyeen isaa guutuu guutuutti namummaa fi namoomarratti xiyyeeffata.
kitaabni biraan baay'een anillee otoo irraa dubbatte natti tolu. Baay'ee gaariidha. Faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenni. Teeleebirrii. Teeleebirri ingeejjii qabatee dhufeera. Teeleebirri ingeejjii kaffaltiirraa bilisaan jaallee fi fira waliin. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa, viidiyoo fi faayila wal ergaa App Store irraa buusaatii fayyadama. Teeleebirri Itiyoo Telekoom. AN bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Kitaabni biraan baay'een anillee otoo irraa dubbatte natti tolu abjuu koo hin gurguruudha. Abjuu koo hin gurguruu keessatti seenaawwan namoota adda addaa kan of keessaa qabu waan ta'eefi biyya keenya keessatti immoo namni baay'een abjuu isa halkan abjootanii ka'anii nama harkaa badduu wayii sanaa fi abjuu jireenyaa Dream isa jedhanii afaan Ingiliffaatiin Dream Vision jennu wajjiniini. Xiqqoo wal harkaanudha. Abjuun kaleessa arge aniyyuu deebi'ee natti mul'annee namni jedhu baay'een waan jiruuf. Namni baay'een abjuu hin qabu jedhu anis nama gaafachuu. Namni akkamittiin abjuu malee jiraata? Abjuu qabaachuun hammam nama fayyada? Qabiyyeen kitaaba kanaa maal fakkaata? Abjuu qabda taanaan guyyaa borii arguudhaaf sababa qabda. Borga'uudhaaf jiraatte sababii ta'e tokko qabda. Maaliif abjuu qabda? Abjuun qabdu taanaan garuu deemtee lafuma jireenyitti sigatee itti gatamata malee aduu guyyaa borii baatu arguuf sababa hin qabduwaati. Abjuu kun gurguruu kan jedhe Silvester Stallonee nama jedhamu Raamboo nama hundi keenya beeknuuf jaallannu ijoollummaa keenyatti fiilmiin hojjetaa ture keessumaa Zerookii kan jedhamuun kan beekamu nama baay'ee fuulli isaa fiilmiif hin ta'u taatuuf hin ta'u. Aartii isaa balbala mana barumsaa irratti deessee yumarraa kan ka'e hospitaalatti hin dhalanne gaafa dhalate fuulli isaa lafatti rukutame gartokkoon cabaadha fuulli isaa kun. Nama hin fakkaatu gorora isaa qabachuu hin danda'u hin gorora. Abjuun isaa garuu aktarii ta'u aktarii beekamaa ta'u. Namni hundumtuu itti kolfa gaafa inni kanaas. Inni garuu abjuu isaa qabateetu deemee ji'a ja'aaf leenjii fudhate. Achii ba'ee CV isaa dhaabbilee adda addaarra rabse. Taatoon taa'edha. Hin taatooti jedhan. Even qormaataafillee namni isa waamu turre. Gaaf tokko dhaabbata tokko dhaqee kaleessa ijoollee qortanii turtan warreen wajjin galmaa'e maaliif nan qortan jennaan ati hin taatu jedhan. Qormaataaf hin madaaltu jedhan. Yoo sinna qortan malee mana kana keessaan ba'uudhee sa'aatii afur biiroo namaa keessa ta'e. Dhumarra qormaata itti kennanii achumatti kuftee itti agalee nan gale. Nama akkasiiti ati hin taatu gaafa jedhan nan ta'a jedha ture. Ati hin taatu ati hin dandeessu. Abjuu kooti. Abjuu inni qabu kana gurgursiisuudhaaf waan baay'eetu ture. Qormaata gurguddaatu ture. Sana hundumaa keessa darbee namicha irraa fiilmii tokko ittiin hojjetuuf doolaara Ameerikaa miliyoona 20 waltu kaffalamaafi ture. Jiru warra jedhaman keessa seenaa jechuudha. Kan doolaara biyya keenyatti jirru moo dhiisnu? Kanaafi seenaa baay'ee namoota onnachiisuu danda'antu keessa jira. Akka carraa ta'e yeroo koronaa sana ba'e kitaabni kun. Yeroo addunyaan guutuun sodaa keessa jirtu akka uummataatti nus dhiphina guddaa keessa yeroo jiru yeroo itti namni mana cufatee taa'ee ba'e waan ta'eefi yeroo sana ammoo kitaaba akkasiin barbaachisa ture. Onnachiisu. Sanaan wal qabatee yaadannoo guddaa ta'ee. Baay'eedhuma jaallatamee dubbifame kitaabni kunis. Kitaabonni baay'een kitaabonni onnachiisoo jedhamanii miira namaa kakaasaniidhuma deemuu malee badaa nama hin fayyadanii jedhanii yaadu. Garuu kitaabni ati abjuu kan gurguruu irratti seenaan namoota ati barreessite seenaa akkanumatti miira namaa kakaasee hin dandeessa akkas gootaa ka'ii cabsii kutii otoo hin ta'in. Seenaa qabatama hin dandeessu jedhamanii abjuu qabaachuu isaaniitiin mul'ata wayii tokko qabaachuu bakka gahan wayii tokko qabaachuu isaaniitiin
namoota jijjiiraman dhugaa asirratti argina. Seenaa qabatamaa dha kun. Yaa. Kanaaf waan calliseema namatti ho'isatu hin taane waan qabatamaa namoonni hojjetan argisiisan barreesse waan ta'eef. Kitaabni kee biraanii daandii mo'attootaati. Waanuma kana wajjiniin wal qabatu. Daandii mo'attootaas immoo namoota addunyaa irratti fiigicha jireenyaa gurguddoo fiiganii ofii isaanii wajjiniin fiiganii namoota kaanii wajjiniinis fiiganii mo'atan hedduu of keessaa qaba. Seenaa baay'ee namatti tottolu hedduudha kan daandii mo'attootaa keessa jiru. Namoonni mo'attoota jedhaman yookiin immoo addunyaa kanarratti milkaa'oodha jedhamanii himaman hedduun isaanii amaloota wal fakkaataa qabu jedha. Amaloonni wal fakkaataan namoonni amma namoonni nuu daawwachaa jiran mo'achuudhaaf, injifachuudhaaf, milkii argachuudhaaf jireenya isaanii irratti amaloota akkamiyyoo agarsiisan milkaa'uu danda'u. Amalooti isaan ammatuu agarsiisanii garuu nan milkaa'a jedhanii yaadan lakkii yoo kana gootan malee milkooftan jettee sirriitti jala murtee namatti himuu dandeessu maali? Qabxii gurguddaa sagala adda baaseera. Qorannoo waggoota 6-7 keessatti barreesse. Kitaaba yeroo dheeraa fudhadhee barreesse daandii mo'attootaati. Bal'inaan keessan seenu garuu boqonnaa 5ffaarra kan jiru mo'attoonni miira isaanii to'atu waan jedhu jira. Biyya kana keessatti rakkinni keenya inni guddaan barumsa dhabuu miti. Wallaalummaas miti. Al tokko tokko namoonni akkasitti utuu dubbatanii dhagaa. Oromummaa dhumti mataansaa beekumsa. Ati Oromoo gidduutti guddatteennaan, abbootii gadaa gidduutti guddatteennaan beekaa ta'uudhaaf kutaa tokko iyyuu barachuu isin gaafatu. Rakkoon keenya inni guddaan maalinni rakkoo bilchina miiraati. Emotional intelligence. Collectively miirri keenya baay'ee gadi bu'aa waan ta'eef negatiivii, energy negatiivii ta'e keessa jiraanna baay'inaan. Social media irraa amma yoo waan tokko namoonni jiru guyyaa guutuu nama arrabsaa kan oolan. Raawwatee waan positiiviin kan itti mul'anne jechuudha. Sun dhukkubni guddaan maa inni emotional intelligence dha. Kaarikuleemiin keenya akka biyyaatti kan inni feelii godhu kanarratti. Herrega gaafa barattu beekumsa sii kenna. Fiiziksii gaafa barattu beekumsa sii kenna. Seenaa gaafa barattu beekumsa sii kenna. Kaarikuleemii keenya hundumaa keessaa emotional intelligence namaa adireesii kan godhu tokkoyyuu hin jiru. Kun immoo dhaloota akkamii kaasee dhaloota negatiivii, dhaloota wanti gaariin itti mul'anne, dhaloota arrabsoo kaase. Kufaatiin keenya sana dhinama. Gara fuulduraa tarii namoonni waan kana dhaggeeffatan fi kaarikuleemii barnootaa irratti hojjetan yaadannoo akka isaan qabatan kanan barbaadu. Kaarikuleemiin biyya kanaa bilchina miira namootaa irratti kufaatii guddaa keessa jira. Sanaaf boqonnaa 5ffaa irratti kanan barreesse mo'attoonni adda kan isaan taasisu miira isaanii to'atu bilchaatoodha. Bilchinni miiraa akkuma IQ namaa hin safaramaa. Lakkoofsaan kaa'ama. Lakkoofsa kanatti irra kaa'eera. Bakka adda addaatti leenjii kennaa namoonni carraa argatanii leenjii yoo jiraatan baratanii dhoodhee yaada. Gara fuulduraa iyyuu baay'ee irratti hojjechuu qabna deeganan yaadu dhimma kanarratti waan ta'eef. Emotional intelligence. Baay'ee. Kitaabuma kanammoo I think isuma gara afaanii Amaariffaatti hiikte fakkaata. Ashannaafiyoo Mangad. Amaariffaa dandeessa jechuudha. Indaalkaachuun ture. Kitaabni kee as dhiyeenya miidiyaa hawaasaa irratti beeksisaa jirtu immoo kitaaba baay'ee gaarii kana gatii biyyaati. Gatiin biyyaa maali? Biyyoo gatiin namaa jettee barreessite tole jennee si amanne. Ammamoo gatii biyyaa nutti himuuf barbaadde. Gatiin biyya tokkoo meeqa? Sadaffaa irratti maal barreessitan an jedhee na gaafate namni gatiin barreessitootaa meeqa jedhee barreessa. Wanti ani barreeffama kana keessatti mul'isu yaale biyyi baay'ee qaalii akka taatee fi namni hundumtuu tikfachuu akka qabu. Walitti dhufnee biyya diiguun salphaa akka ta'e, walitti dhufnee biyya tiksuun, biyya ijaaruun garuu ulfaata akka ta'e hin kaase. Gabaabumatti ibsuudhaaf barreeffama kanaaf ka'umsa kan naa ta'e nama tokko. Bakka hojii kootii bakka itti kitaaba maxxansiisutti taa'anne mana nyaataatu jira. Mana nyaataa kana barandaa irra taa'a namni adiin wayii yeroo hundumaa. Adiidha biyya biraadhaa dhufee. Intaa shittoo gurgura.
gaafa namni darbu hundumaa shittoo ol kaasee shittoo ittiin jedha. Yeroo hundaa achi irratti hin argan namicha kana gaafa tokko dhaqee bira taa'atanii laaqanan si affeera laaqana nyaachaa wajjin haasofnaa jedhe. Laaqana nyaachuu hin danda'u naan jedhe. Maaliif ennaan ijoollee xixinnoo sadiin manatti dhiisee dhufe. Kanaaf maallaqa sana naa kenni ijoollee koo wajjin hangalee nyaadhaa naan jedhe. Baay'ee garaan alaase. Maallaqa laaqanaa kenneefiin bira taa'ee eessaa dhufteen jedhe. Sooriyaadhaan dhufee naan jedhe. Maaliif dhuftee naan biyyan dhabee naan jedhe. Biyyan na jalaa diigame. Kanaafanni maatii baay'een na jalaa dhumanii warra hin danda'e awwaalladhee warra hin dadhabe immoo reeffa isaanii allaattiif dhiiseen ijoolleen sadii lubbuun naaf afnaan Sudaan irra naanneen dhufee as galee naan jedhe. Maal hojjetaa turte biyya keetii ennaan daldalaa beekamaan ture naan jedhe. Daldalaa kaapitaala guddaadhaan socho'uun ture. Har'a garuu feestaalii qabaddee birrii 10 kadhataa jira naan jedhe. Namni gaafa nyaata nyaatu birrii 1,000 nyaata wal affeeree kaffaleetu naaf immoo birrii 10 kennaa jedhe. Achi taa'ee sa'atii sana wanta na yaade waa'ee biyyaa ture. Edaa biyya qabna. Namni biyya hin qabne maal akka inni taa'uun yaadee jechuudha. Ka'umsa kanarraa kan ka'e gatii namaa barreesseera biyya ofii hammam qaalii akka taate. Kabajni kan jiraatu yoo biyyi jiraatte akka ta'e. Baatee galuu kan dandeessu. Daldalatti iddoo tokko ga'uu kan dandeessu. Barreessuus kan dandeessu. Biyya ofii kabaja akka ta'e teessee barreessuu kan dandeessu. Shoos hojjechuu kan dandeessu. Akka namicha kanaa utuun barandaa warra keenyaarra taa'ee shittoo gurgura ta'e eessa taa'ee hin barreessa. Idaa nuti hubanne malee biyyi hamma nuyi hubanne ol qaaliidha. Tiksuutu nurra jiraata. Namni hundumtuu biyya eeggachuu qaba. Waan jedhuun gadi fageenyaan barreesse kaayyoon konni guddaan kitaaba kana keessatti vaaliyu biyyaa argisiisudha. Egaa hin ba'aa gidduu kana wajjumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Egaa kitaaba eebbisaa gatii biyyaa jedhu daawwattoonni keenyas bitanii dubbisuudhaaf anis dhugaa dubbachuudhaaf dhuunfaa kootiin bitee dubbisuudhaaf waadaan seena. Daawwattoota nu daawwachaa jiranii fi nama shaniif immoo badhaasa goonee kennina eebbisaa waliin carraa kana. Baay'ee natti tola. Egaa kitaabonni kee hedduun isaanii jijjiirama dhala namaa irratti kan hundaa'ee kunoo gara biyyaatti iyyuu guddateera. Hammam nama jijjiireera jettee yaadda? Barreessuu keetiin namni dhufee dhugaasii ba'e kitaaba kee kana dubbiseen jijjiirame. Kitaaba kee kana dubbiseen jireenyi koo bakka kanarraa bakka kana ga'e. Biizinasiin koo asirraa ka'e as ga'e. Anumti immoo jijjiirame jedhee namni dhufee dhugaa faasitti ba'ee waan ati hin daganne faa jiraa? Ji'oota dura gara asoosaa deemne. Asoosaa xiyyaara irraa buuneetu gara magaalaa seenuu fi baajaajii qabanne. Konkolaachisaan baajaajii takka deemnee booda dhaabe. Eebbisaa baay'isaa naan jedhe. Bu'uunnaan bu'ii naan jedhe. Maaliif hin bu'annaan waan ta'insi agarsiisa naan jedhe. Hin buune riyyoonni koos jiru. Lakkaa baajaajii dudduuba irratti miiltoo jedhee guddisee barreeffatee achitti maxxanfatee deema. An fuulduraan hin dhageessine waan ta'eef hin argine. Waan kan argiteetta naan jedhe. Anoon argineen jedhe. Ana jechuun nama namni garaa irraa kutate ture. Baay'ee haala gaarii keessan turre. Kitaaba kee kana dubbiseen ofitti deebi'e. Amma daldaladheen qabeenya horadhee baajaajii mataa kootii bitadhee ittiin hojjetaa jira. Waan baay'ee nama gammachiisu. Miira natti dhagahame sitti himuu hin danda'u. Kan kana fakkaatan baay'inaan waan gara koo dhufuu fi namoonni suura kaasanii kitaaba kee dubbiseen kunoo hojii jalqabeedhanii hojii hojjetan inni kaan mana rifeensaa inni kaan mana ijaarratee manasaa suura kaasii gaafa natti argu miira adda ta'etu natti dhagahama. Bagan barreesse. Bagan barreessaa ta'een. Amma kana kan cimsee akka hin deemus kan na taasise dhugaa dubbachuudhaafi jaalala uummata biraa qabu miira dubbistoonni kunaaf qoodani malee. Hojii kana keessatti kan waggaa 10 keessa taa'u wanti na taasisu sababa tokko iyyuu hin qabu ture. Akka chaalenjii jiruuf jechuudha. Maal ture mee kitaaba barreessu otoo dhiise otoo nattafe jette wanti miirri baay'ee sitti dhagahame akkati kitaaba faa barreessu dhiistu faa sitti dhagahame immoo jira. Yeroo baay'ee murteessedha garuu addumatti yeroon kitaaba qormaata jaalalaa hojjedde. An waggaa 2 walakkaa taa'ee waan hojjedhee fi hojii guddaa hojjedheera jedhee nama. Maxxansuu garuu hin danda'u. Humna guddaa na gaafata. Tokkoffaa fuulli isaa baay'eedha. Waraqaa baay'ee na gaafata. An amma
dhaabbileen adda addaa gammadanii ispoonsara naa ta'uudhaan yaade. Dhaabbilee 20 waraqaa galche. Baakgiraawundii kitaabichaa barreesse. Yoo maxxanfame dhiibbaa hammamiyyuu akka danda'u. Dhaabbilee barnootaa olaanoof illee rifireensii guddaa akka ta'u. Dhaabbilee barnoota yuunivarsiitii faatti amma moor wannoo kan isaan godhatan rifireensii kan isaan godhatan kitaaba afaan Ingiliziiti. Afaan Oromoo waan hin jirreef. Baay'ee gaariidha kitaaba kana naa maxxansaa jedheen dhaabbilee gurguddoo kan Oromoo ta'an 20 maxxanseen 20 isaanii na didan. Jijim. Ispoonsara gochuu. Feesbuukii laayiviitti ba'een arra booddee yoon kitaaba maxxanse na argitu. Isa booddee namni baay'ee an kabaju tokko naa bilbilee maamaraattaa naan jedhe. Oromoon kaleessa yoon kitaaba naa barreessin jedhee doorsistaa. Namni tokko eebbisa ati barreessaadha kitaaba barreessi jedhee namni si maal asitti laatte jira naan jedhe. Injiruu jedhe. Nan deema maaf jettare fedha keen itti seente fedha keen itti fuuftaa. Inuma namoonni kan siin jedhan yeroo sana eebbisan yeroo baay'ee miidiyaa hawaasaa irratti barreeffamoota barreessee xumuree deemsi itti fuufa jedha. Ispoonsarii dhabee nan dhaaba jedhee. Deemsi itti fuufu. Deemsi itti fuufu jedhee. Namichi abdiin kutatiin aadee kitaaba meeqa barreesse ofii abdii kutatiin. Deemsi itti fuufu jedhee siin jechaa ture. Booddee garuu gargaarsa waaqaan. Akka carraa dhaabbanni ta'e ispoonsaras naa ta'e asiin ga'e jechuudha. Addasii badaa abdii kutee hin beeku. Jireenya kee keessatti chaalenjiin ulfaataan ani dabarse isaadha jettee yaadda? Isa duwwaa nuti akkuma waliigalaatti utuun barreessaa hin taane ta'e wantootan bira ga'uu danda'uu fi sababan barreessaa ta'eef wantootan dhabe baay'eetu jiru. Kanaaf chaalenjiin guddaan isa kana miti akkuma waliigalaatti garuu barreessaa ta'uu koorraa kan ka'e. Bakkan ga'uuf malee sila bakka hin ga'iin baay'ee hin qabu. Aarsaan kaffalee jiraa sila bakka kanan dhaquu qabaa yookiin bakka hojii kanan hojjechuu qabaa sababiin barreessaa ta'ettan dhabe waan jettu hoo jira. Waan baay'eetu jira. Fakkeenyaaf. Waan baay'eetu jira. Fakkeenyaaf waggaa 10 keessatti tun daldalaa ta'eera ta'e gaafa miiltuu maxxansee maallaqa liqeeffaddee tun daldala jalqabeera ta'e yoonaan abbaa qabeenyaan ta'an ture. Maatii koof waan isaan amma keessa jiran caalaan piroovaayidii gochuu danda'a. Har'a mana kiraayii keessa hin jira. Maashiniin maxxansaa koo kan jiru baankii koopireetiviitu liqinaa bite. Tun daldalaa ta'eera ta'e liqeeffaddu. Isuman bitadhe iyyuummoo maashinii kanan keessa kaa'ummoo saba kan biraarraan kireeffaddee keessa jira. Maashiniin kiraayiidhaa, bakki hojii kiraayiidhaa, manni koo kiraayiidhaa maaliifi waggaa 11 halkaniif guyyaa taa'ee barreesse malee gadi ba'ee waan hojjenne waan ta'eef. Kallattii tokko tokko irra gaafa na dhaadu nan gaabbaa. Akkuma sitti mee garuu chaalenjiin jiru akkuma jirutti ta'ee fuulduratti akka hin deemu kan na taasise jaalala uummataati. Egaa jireenyi bu'aa bayii hanganaa keessa darbitee waggaa 11 barreessuu qofarratti xiyyeeffattee jireenya kee kaanis dhiistee rakkoo kana hundumaa argitee jireenya wayii qabaam jechuudha eebbisaan. Jireenya eebbisaa kuni. Kitaabatti jijjiiramutu jedhame mata dureen kitaaba jireenya eebbisaa maal jedhamutu? Akkasitti yaadeen beeku maal akka hin jedhu natti ulfaata. Daqiiqaa muraasa wajjin qabnu kana keessatti mata duree akkasii filachuun hin ulfaata. Garuu otuu moggaas naan jettee abjuu ofii jiraachuuf gatii kaffalame jedhan moggaas. Abjuu ofii jiraachuuf gatii kaffalame. Yeroo tokko tokko. Abjuu ofii jiraachuudhaaf jettee gatii hedduu qaalii ta'e kafalta. Akkasumas immoo qeeqa adda addaa immoo keessummeessita. Atuu abjucha jiraachuudhaaf gatii kaffalaa jirta. Namni biraa immoo duuba dhaabbatee waan ati keessa jirtus hin beeku. Waan ati keessa dabartes hin beeku. Ulee gurguddaa fudhatee duubaan ittiin si tumuu fi qeeqa siif hin malle yookiin ati keessa hin jirre sitti dhiyeessa. Qeeqawwan hojii kee irrattis haa ta'u jireenya dhuunfaa kee irratti yeroo adda addaas mudatanii fi jabaatanii sitti dhufan akkamittiin keessummeessitaa qeeqni immoo hammam si jabeessera? Baay'eedhuma naqee kun namoonni ani fedhii namoota baay'ee guutuudhaafanii waan baay'ee barreesse namoonni garuu fedhii sana negatiivli na hubatan jiru. Inni asoosama duwwaa dubbisuu jaallatu akkan saayikooloojii barreessuun barbaadu. Kanaaf kitaabota koo saayikooloojii qeeqa.
gaaf tokko Facebook irratti waan ta'e argeen ture muka kolfaana godhanii jechuudha. Siinootiraakiitu dhaabbata namichi baayisikilii siinootti hidheetu karaa fuulduraa fo'aadhaanii harkisu yaala. Kitaaba eebbisaa dubbisaa guutee galgala gaafa qaata. Jedhanii itti barreessanii namoonni karaa keessaa naa ergan baay'een kolfee. Namoonni immoo saayikoloojii duwwaa irratti xiyyeeffatan immoo akkana waan biraa barreessuun barbaadan. Isaan immoo kitaaba sakaan qeequ jechuudha. Kaan immoo maalumaaf waa'ee amantii keessa seentanaan jedhu. Kitaaba amantii hiikuu siin qabdu barreessuu siin qabdu. Waan hunda keenya commonly fayyadu jedhu naan jedhu. Habadu jedhanii miti deeman gaarummaa amatti fudhadhaa. Qeeqa dhufu hundumaayyuu maaneejii godheeman darbe as ga'e. Kitaabota amantii meeqa barreessiteetta? Kitaabota amantiis waan barreessituuf? Kitaabota amantii kitaabota 16 ol barreessa. Kitaabonni amantiis 16. Kananii keef kanan barreessa walumatti gara 16 ta'u. Yeroonni waa'ee kitaabota amantii dhufu ati gama amantii kanaanis immoo kanaan dura gama faarfataas turte faarfataa ture faarfataa eebbisaa baay'isaa jedhu faarfannaas albamii tokkofaa hojjateeraa jedhu dhugaadha kun. Hojjateen ture. Namoonni hin beekani Indaalkaachoo baay'isaa deebi'e innis waan ta'eef. Innis akkuma yeroo miiltoo Indaalkaachoo waan jiruu fi kan keetti hin fakkaatu. Liiftii namaa kenneetanii bilbilli bilbilamee fi faarfannaa koo duriiti gaafa bilbilli bilbilamu kan inni sagaleen bilbila ishee. Eeyyu namichi kunneenan maal hin beekani Indaalkaachoo jedhama dur faarfataa ture ammoo isa kan jiru beekuna jedhu. Maaliif dhiiste faarfannaa? Faarfannaa hojiitu natti baay'ate. Hojii baay'ateen jechuun koo duraan baay'eedhuma affeeramee faan faarfataa ture. Booddee garootumaan faarfadduu gidduutti barsiisinaan jedhan. Gaafa barsiisutti dhufu immoo namni hundumtuu ana dabalatee faarfannaa koo irraanfanne barsiisuman qabadde deema. Isatu caalaa asirraa tolaa naan jedhama. Wangeelas baay'ee barsiisa. Barsiisaa wangeelaa baay'ee jabaadha eebbisaanii jedhu. Inumaa barreessummaatu isa qabeeti malee nama waldaafaa banee nama amantii geggeessu ta'uufaa danda'a ture. Dhugaa dubbachuuf otoon barreessaa yeroo bal'aa kennee barreessuun taana ta'ee tajaajila yeroo guutuun ta'an ture. Waamicha isaas qaba deema yaadaa. Ammallee hin dhiifne yeroo koo jirtu keessa fudhadheetuma bakka adda addaatti nama barsiisa. Faarfannaa kee durii keessaa kan yaadattu jira tokko sagaleedhaan kan nuyi. Bagansitti dadhe malee barruu harka keetii irraa maalan ta'a mata dureen albeemii kootiyyuu bagansitti dadhe malee jedha. Ammatti sagaleedhaan jechuuf badaanaa mijataa miti. Garuu bakka adda addaatti nan dhagaa namoonni dhaggeeffatu faarfannaa. Egaa jaalalli ati kitaabotaa fi barreessuudhaaf qabdu. Kitaaba barreessuu dubbisuu qofa miti. Kitaaba meeqa dubbiste kan gammaatti itti dubbannu? Shantama barreessite? Hin beeku. Meeqa dubbiste? Hin beeku maaliifi? Torbanfaatti kitaaba meeqa fa'aa fixa? Yookiin ji'attis haa ta'u, waggaattis ta'uu danda'a. Fakkeenya kan nuu ta'uuf hin dhufu. Sagantaa hin qabadhu, guyyaa akkasitti fixuu hin qaban jedhu. Yoon yeroo bal'aa kennee dubbise guyyaa muraasatti nan fixa. Yeroo barsiisaa ture immoo yeroo bal'aa waan hin qabuuf kitaaba tokko guyyaa sadii guyyaa afuritti hin fixan ture. Bal'inaan hin dubbisa waan ta'eef. Amma garuu yeroo bal'aa hin qabu akkuma atuu jettee mana maxxansaa hin qabaa sun yeroo koo fudhataa barsiisuudhaaf of qopheessuun irra jiraataa barreessuun yeroo fudhataa kun hundumtuu yeroo koo qooddatu waan ta'eef guyyaa sadii guyyaa shan keessatti hin fixu. Torban tokko lama keessatti garuu kitaaba tokko hin fixu. Biizinasiin mana maxxansaa akkamii? Deestaar mana maxxansaa Deestaar jedhamu mana maxxansaa guddaa qabdaa. Kitaabota kan kee dabalannaa yaadadha yeroo gara mana maxxansaa banuudhaaf deemte. Maaliif mana maxxansaa banta eebbisa jennaan? Maaliboo kitaabotuma kooyyuu maxxansuudhaa fi maallaqa guddaan baasaa jira nama biratti? Yoo xiqqaate kitaabotuma kooyyuu yoo maxxanse nagahaa jettee turte kitaabota namoota baay'ees. Bilisaan hunda maxxansaa turte. Biizinasiinsa akkamii? Chaalenjiin gama sanaan jiru maxxansa wajjin wal qabatee jiru. Furameera jettee yaadda mana maxxansaa banachuun kee kitaabota kee akka barbaadde maxxansuudhaaf si dandeessiseera? Nan dandeessisne sababni isaa baankii hojii gamtaa baay'een galateeffadha maashinii waan naaf bitee fi kitaabota 50 wayii kana maxxanse uummataaf dhiyeessuuf garuu waraqaa baay'ee na gaafata. Working capitalii na gaafata.
sanammo gawanan inarganne fi kitabota ko jala kan namota sankani matan sajira kitabota ko sjela jala matan se magabatti de bi sanjira uman jaduga bil tawak e ga barrestota hangafota heddu dafis kitabota matan saturti barrestota alota amma fi alota duri kesa nama tokko tokko nama dinki sifattu nutti miyo sinjin alota marra enyuni alota duri ra enyun dinki sifatta alota duri kesa barresa da ba wayesa bakka baje ti dubbadera road modeling koisa barre famota sa dubbisan guddade godanni safa dunfa danis tandiyadda baje kan nagursan kan nakajiltan isani warra alota ra kesa barresa yazo bayo ji sabayen dinki badda yazo kababa yero tokko gara gurrutti dufinne na yadda milan shokoks ne rond matanze giddu masana miltoni mobe kanafi barawal fakkatanna barristota gita korrejran kessa isabayen dinki badda kambra gara walalotin ilata kanai soddake wante sodda dawoto takenya latani boletti ebisa fuda soduma wankabdani fi fakkat sodda fi wa injedi male ndetti walalo barresu sa bayen man dinki faddu naman jalladdu ofisiriya kenya jarra kanani bakka jirtutti nagansi fata ulata qanai aga ega barrestoni hedduni fana kedani wari barresa jirani namote hedduda sirra kitaba me kayekna fulduratti amma wagga soddomi torbatti kitaba shantama wadnu geseta fulduratti mo kitaba me kasirra egna barresa yrogutu ti ati wanta tefi dargagota mo fana ke hordo fadi fi mo dam sakami kapda moratti gama kitaabaan waan jiru igamma muriinis deemaa jirti waan ta'eefi barreessuu caalaa duddisi daddabaa dhufaa barreessuu caalaa leenjii suuratti xiyyeeffachuun barbaada leenjii gurguddaa manuwaalii gurguddaa na bira jira akka sabaatti barreessitoota baay'ee qabnaa leenjistoota hin qabnu argiteetta yoo ta'e ammaa personal developmentii leenjii afaan kan biraatiin oromiyaa keessatti leenjisu oromoon immoo bira dhaabateetu afaan hiikkata. Sun hafu qabade yaada namna afaan oromoon beekne leenjisiin hin jedhu jechuus hin danda'u garuu akka oromoo tokkotti leenjii gurguddaa na bira jiru kitaabota mti kunuun baay'een isaanii leenjiidha waan ta'eef dargaggootaaf leenjii kennuun barbaada sanarratti xiyyeeffachuun barbaada yoo haalli naa mijatee jechuudha hamman barreessu xiqqeessee hamman leenjisu garuu baay'isuun barbaada gama dhaamsa dargaggootaaf ta'u jedhu kanammoo yeroo baay'ee akkuma dubbaddu. Yaaddoon kunni guddaan dargaggeessi irraa baay'eensaa kitaaba wajjin hin jiru. Ani of jajuuf otoo hin taane tarii yeroo nama wajjin dabarsu caalaa yeroo kitaaba wajjin dabarsutu caala. Guyyaa tokko keessatti sa'aatii 24 hin qaba. Sa'aatiin nama wajjin dabarsu caalaa garuu kitaabota wajjin hin dabarsa. Kanaaf amma dandeessan yeroo keessan kitaaba wajjin dabarsaa jechuun barbaada. Mana bunaatti dabarsuu caalaa. Bakka araada adda addaatti yeroo keessan dabarsuu caalaa. Yeroon jireenya yeroo jechuun jireenya namaati namni gaafa du'u waggaa 70 jiraateedha jireenyi namaa kan inni ittiin madaalamu waggaa inni jiraateen umuriin namaa yeroodha waan ta'eef yeroof iddoo malu kennine kitaabota wajjin dabarsuu namoota kaayyoo ta'u waan hin barbaachifne hunda keessaa ba'uudhaaf ofirratti hojjechuu qabna waan jedhu dabarsuu barbaada. Egaan eebbisaa fuuldura keenya kana waggaa haaraatu jira waggaa haaraa irratti immoo namni baay'een. Karoora baafata. Barri 2017 haa dhuftu malee kan itti jijjiiramu sittan agarsiisa. Araada yoo qabaates araada kana dhiisedha. Ni dubbisuun jaallannes 2017 baranitti kitaabota baay'ee dubbisu jedha. Barichi hin jijjiiramaa garuu namichi hin jijjiiramu. Maal jetta dargaggootaa fi dhaamsa akkamii qabda? Namoota waggaa haaraa eeganii waggaa haaraatu na jijjiira jedhanii jijjiirama dhabanii. Ammas waggaa haaraa biraa eeganiif. Sirri dhagamme maaltu jiraa namni keenya waggaatti gaaf tokko karoorsa. Waggaa haaraatti seenuuf gaafa jedhu yaadannoo isaa fudhateetu bara kana hojjedheedha. Karoorumti waggaa haaraaf karoorfamu baay'een isaayyuu sirrii miti maaliifi veek baay'ee bal'aadha. Karoorri waggaa implementeeshiniidhaaf hin ta'u. Yaada sii kenna. Karoora waggaa sanaa teessee. Karoora kan ji'aatti kan torbanitti
fidde tomarra kan guyyat fidu sirajirat karora guyyat amma kan barbaaz jo wagamit karora guyyat borin kabdu tana karori wagat ti karor fatte umamit walqabate de macho dugat karaf namne kenya borayana wagat de galgal karor sabula wan barrese sana bakkate weika wagaduftu debi yadat ake yadat kun hi kan kab karora jechun wak ofratti mosiso karora ke gofta ke tawtu rajrat sirra kan addamban irun tuma kizi ke tibate kan demtu karora guya ke techuda qama jirenya ke tita uqaba male wan barraye ak kitaba tebli re ke sirra fatumit rakinni guddan ak sabatu ni qamnu sagal karora sunamne wagati takka karorsa karori tingata ak kafete jirata chuda wan malafti bariyefi demaka wan defi moda gerafa male sagantaran karora anjirachun injuru kufati guddadan nikun jijjeramus kanan dandau waga hararatti jada nammi tokotoko gan harama biya kanatti yero tokotoko dama kabajamiti kani wagara etiopia kun gafa sadabertes wagara faranjitis januaris ege warra karor su tujira garu karora huma tokko yu bakangau garu by en barestoni si ega by en sani akajeraniti jijjiramni haru mayo ega le male jijjiramni waga hara egani jijjiraman hinjuru je injiru dugaru bechuf wagara jechune nutu wagara da de wali galle mugas na male ogichara miti kumalo afkula torbo jechun baradar berra kanittifu fe male wana ramit akkanu tawtinu kalandri mata kenya jetanne hawasna dunya wali galle gafa kasi wagara tu jal kabe de male guyan addete wan fide du funkap kana fakka sanat lalunu sirri mitechu kanaf namundum gafa madendo jal kabu sirri gafa dendo arragal gala jal kabe namni karoro guya borin kamne galgal kana waraqa baafate bor saate masemma siti kananu jedda saate masemma masiti kananu jeddede karora guya bori galgal kana go pefate bor karora sala le jetano lutana jirenya satowchu ndendo jirenyin to tamnetana nimmo qisasa umma dufaychu namisa gantan kabdu karora kabdu tana karora nama brajira tawulta abbu margetu karora sa sirrawata tachu sunakkantane namni karora irun tuma ko pefate sanan ogganamu ko male inu ogatti ro tokko karora basan duru mayu na finga nta ha galato bi baye ebisa baisa baye yero baye bareda qabanne danga yero tun dange semale oto waye kitaba take kana tokko nisani dubanne yu yero wanu go nutim fakkatu garu sababi danga yero tif qofa ga 50 biko kan harra sumaratin abud afdir kama yero ke arsa gote barre surra dubisurra qosatte garakenya wan uftef maka gamada shon anis baye galatomi ulfadun sinjira milkai anis ke summata zifte wan nafirtef baye sigalate fadda shouke kumairo dar bilala turre namni baye ninjalata matin kenya kase jollen kenya baye majalato atis sagale daiman ko dagese debi walla tef baye galatomi ulfad galato ba e garit faila kana telebri danna telebri ingeji qabate dufera telebri ingeji kafalti rabilisan jalle fi firawali umfada no kan garidan hasa sura video fi faila wal erga app store rabusati faykedema telebri ethio telecom AN bakka kami yujranne dirqama kenya baachu ni dande banki yojigam tawromia jijjirama guddaf kan onnate egan kabajamtota dawwatota kenya abba kitabota shantama oli akumasin argajirtan kana barresa ebisa baisa ojin turtin heddu hawata fi bareda tasib kan turban kana kana fakka ture ebisa kitabota sa dubisa ada kitaba dubisu hundum tikenya akka honan nufimmo
namota akka ebisa kana si waqne nu fa ba isunjera kitabota kana yo dubbiftan duga dubbachuda wan gudda irabu fattu barbada ti dubbisan sidinjeda egan turtin nu tike summa kenya guya harra kana ojin qabanne kana fakkat sure torban ke summa bira qabade sinitti achudaf wadan sinip sena gammada sho jallattani nu dawacha wanjurtani fadda galatoma kabaja argadda sininjecha yaadaf gaffi qabdan kaminiyu ammo akkasumas nuwalin hojjechuudaf sponsor saganta kenya tatani gammada sho tumsu worri barbaddan karala kofsa bilbila azzala sinif kenyu halonunjechun nuwalin hojjetta nuwalin beksifadda tajajila omisha kesan miliyona tabira geesi fadda sininjenna gammada sho tan torban kana umra mejira namatorbani nuwata sisu nagatti.